Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota magaalaa Dadar keessatti argama. Hawaasa magaalaa Dadar yoo jiime gaafii takka takka goona nu faana turaa isin hin jenna. Mee jalqaba irratti maqaa keenya wal barsiisa. Maqaan kiyya Khadiiree Abdii Hassan jedhama. Gaafiin teenya akkanatti ta jalqaba. Harkaanni imaanaa meeqati? Harkaanni imaanaa jaha. Jaha jechuudha. Gaafii duraa waan argate fara gaafii lammataa jaan. Gaafii deebii takka waliin gogoonaa qophiidhaami? Qophiidha. Okay, gaafiin jalqaba akkanatti harkaanni imaanaa meeqa? Harkaanni imaanaa 5. Mee yaali? 6. Gaafiin lammataa akkanatti. Dubartiin yoom akka dhiiraa yaamamti? Yoom akka dhiiraa yaamamti? Yoom akka dhiiraa yaamamti? Gaafa waan gaarii hojjete moo? Yaali. Yoom akka dhiiraa yaamamti? Yoom akka dhiiraa yaamamti? Akka dhiiraatti. Akka dhiiraa gaafa yaamamti. Hin beeku. Waan takka takka ta dhiiraa faa yaali. Gaafa akka dhiiraa yaamamtu gaafuma kofoo uffatte maal? Okay, yaali fakkeenya kanaa tokko. Kofoon uffattu yeroo maal goote? Yeroo waan gaarii hojjette? Yeroon akka dhiiraa yaamamtu yeroon. Takka carraa biraas kan. Gizee hafte yoo ta'e hin beekne garuu. Carraa biraas kan. Ayyee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullah. Okay, mee jalqaba irraa maqaa keenya. Hamdii Muhammadin Jama. Okay, gaafii deebii takka waliin gogoonaa qophiidhaami? Qophiiraayi. Okay, gaafiin teenya akkanatti. Ayyee. Harkaanni imaanaa meeqa? Harkaanni imaanaa. Allah alam garuu. Harkaanni imaanaa? Allah alam. Isin jijjiira? Gaafiin biraa akkanatti. Ayyee hara gaafii lammadaatti yaana. Gaafiin lammadaa dubartiin yoom akka dhiiraa yaamamti? Yoom akka dhiiraa yaamamti? Dubartiin akka dhiiratti yaamamtee tun beektu. Dhiiraafis garagara. Guyyaa yaamamtu jira. Guyyaa takka jechuudha. Guyyaan san guyyaa kami? Naan galleen. Guyyaan akka dhiiraa yaamamtu. Maqaa dhiirtii yaamamtuun kanaan haa yaamamtu jira guyyaa takka. Naan gal. Naan gal. Dhageen beeku takka. Okay, carraa biraatiin isa kana. Mee jalqaba irraa maqaa kee wal barsiisa. Baar Hamzaatiin jedhama. Okay, gaafii deebii takka takka waliin godhaa qophiidha. Qophiidha. Okay, gaafiin jalqaba akkanatti. Harkaanni imaanaa meeqa? Harkaanni imaanaa 5. Harkaanni imaanaa 6. Deebisee waan jirtuuf hara gaafii lammadaatti yaana. Dubartiin yoom akka dhiiraa yaamamti? Yoom akka dhiiraa yaamamti? Yaamamtu. Guyyaa takka ni yaamamti. Akka dhiiraatti dubartiin moo? Guyyaa takka ni yaamamti. Yaamamtu. Dubartiin akka dhiiraatti? Yaamamtu. Guyyaa tokko kan yaamamtu jira. Garuu yaamamti jee yaadu dubartiin akka dhiiraatti. Ni yaamamta. Kanaafuu dubartiin islaamaa akka dhiiraatti yaamamti jee yaadu. Okay, carraa biraan sa'an. Ayyee. Gaafii lammadaa akkanatti. Dubartiin yoom akka dhiiraa yaamamti? Dubartiin yoom akka dhiiraatti gaafa qiyaamaati. Yaate? Deebisi gaafoo takka yaadaqa. Yookaan carraa biraan sa'an. Carraan biraa miliyoona takka si hannina. Waan sadi bada hojjedhu yoo sin jaa maal hojjetu? Waan sadi bada. Wanti sadeenuu yoo nama kamiidhu ta'e hin dalagu. Amma waan nama miidhu waanti harkatee mi waan nama miidhu sadi godhuu qabdu waan saniin. Narraaf. Maallaqa sanii yoo ta'e hin hojjetu. Hin hojjedhu. Murteessee jirta? Murteessee jira. Okay. Maallaqni faayidaan qabu. Ati hanga jiraattu waan eessatti ilma namaati hojii waan hedduu harkata beete. Maallaqa daran ilma namaa fidhiisu yaati. Okay. Ilma namaarra maallaqa hin caalchisu. Hin caalchisu. Okay, baay'ee galatoomii gaafii deebii. Ayyee galatoon. Carraan biraa kana jaa. Miliyoona takka waan sadi badaa hojjedhu yoo sin jaa maal hojjetu? Miliyoona takkaan Waan sadi badaa hojjedhu yoo sin jaa maal hojjetu? waan gaariidhaan hojjedha. Waan badaan hojjettu. Waan badaa hin hojjedhu waan gaariidhaan hojjedha. Maallaqaaf bootaa dilas Qabuuf jechuudha. Waan seenaa gaarii dhalootaaf waan gaggaarii uumuu irra jaalladha.
Okay, baay'ee bareedaadha. Gaaffii deebii kan jawaan na wajji gooteef baay'ee galatoomi sin jedha. Isinis galatoomaa dhuftee nu gaafachuu keessaniif. Miliyoona takka si kanneen waan sadii badaa hojjedhu yoo sin jaa maal hojjeta? Waan baddu hin dalagu kam waan hin dalaguun fa'aa taate malee waan hin baddu waan hin dalaguun hin beeku. Amma hin hojjettu jechuudha. Hin hojjedhu waan baddu miliyoona meeqaafu. Okay, daawwattoota keenya maallaqni na shawwatu jechuun jira. Hin shawwatu maallaqni akkana jee maallaqaan hin shawwatu. Yoomiyyuu taanaan. Okay, gaaffii deebii keenyaaf galatoomi sin jedha. Ashee galatooma isinilleen. Jalqaba mee maqaa kan nu barsiisu? Maqaan kiyya Ammee Nuureen naan jaani. Ammee Nuuree. Okay, gaaffii deebii takka waliin goona qophiidha mee? Qophiidha. Okay, gaaffiin jalqaba akkaneetti. Harkaan imaanaa meeqa? Harkaan imaanaa jaha. Gaaffii jalqaba waan harkattee jirtu hara gaaffii lammadaatti aana. Mee jalqaba irraa maqaa kan nu barsiisu? Nabiil Amma Mahamad. Okay, gaaffii deebii takka waliin goona qophiidha mee? Qophiidha. Okay, gaaffiin jalqaba akkaneetti harkaan imaanaa meeqa? Jaha. Kan imaa? Jaha. Okay, gaaffii jalqaba deebiseef hara gaaffii lammadaatti aana. Miliyoona takkaan waan sadii badaa maal hojjetu? Waanuma khayriitiin hojjetu. Waanuma khayrii naa qabaatu hin dalagu malee waanumtu hin dalagu. Maallaqa saniif jettee? Hin dalagu waanumtu. Maallaqa saniif jee waanumtu hin dalagu. Saniif fuudheeti waan khayriitiin dalaga. Karaa khayrii irratti ittiin hojjetta malee? Karaa badaa hin dalagu. Gaaffii deebii keenya waan nu gooteef baay'ee galatoomi sin jedha. Hayyee isinillee galatooma isin jedha. Gaaffiin lammataa dubartiin yoom akka dhiiraa yaamte? Akkuma ilma dhiiraa dhalte. Yaalime. Yeroo mashente. Yaamamtu Guyyaa takka akka dhiiraa yaamtu jirti isinis. dalaga irratti. Dalaga irratti. Maqaa tokko jira kan isaan lamaan akka dhiiraatti isaan yaamtu. Hin beekne ganda. Okay, carraa biraa isa kana. Jalqaba irraa maqaa keenya ol barsiisa. Maqaan kiyya Abdul Fattah Maadiitiin jaama. Okay, gaaffii deebii takka waliin goona. Amma rakkoon qabu ni goona obboleessa kiyya. Okay, gaaffiin jalqaba akkaneetti. Harkaan imaanaa meeqa? Harkaan imaanaa 5. Harkaan imaanaa 6. Okay, gaaffii jalqaba waan deebiseef hara gaaffii lammadaatti aana. Hayyee. Jalqaba irraa maqaa keenya ol barsiisa. Maqaan kiyya Mahammad Jamaal Adam naan jaha. Okay, gaaffiin jalqaba akkaneetti. Harkaan imaanaa meeqa? Jaha. Harkaan imaa? Jaha. Gaaffii jalqaba waan deebisee jiru hara gaaffii lammadaatti aana. Carraan biraa miliyoona takkaan waan sadii badaa maal hojjeta? Takkaffaa nyaata fa'aa qisaasu lafa naqu. Takkaffaan nyaata qisaasuudha. Lammadoo? Nama wallalu. Okay, sadaffaa ta'u. Sadaffaa maal? Akka dhalaa dhungachuu. Gaaffii deebii keenya waan hojii gooteef baay'ee galatoomi sin jedha. Isinillee galatooma. Gaaffiin lammataa akkaneetti. Dubartiin yoom akka dhiiraa yaamamti? Dubartiin Yoom akka dhiiraa yaamamti? akka dhiiraatti hayyamamti. Yaamamti. Maqaa dhiiraatiin jechuudha. Gizeetuuti. Daawwattoota keenya gaaffii lamaanuu deebisee waan jiruuf gara gaaffii sadaffaatti aana. Miliyoona takkaan waan sadii badaa waan hojjettu nu himi sadeenuu. Wanti sadeen inni hojjedhu. Miliyoona takka yoo naakan sadii yoo naakan nama. Miliyoona takkaan waan sadii badaa hojjettu. Sadii yoo naakan mana dhugaatii fa'aadhaan mana moo? Waan biraa ta'a lamaan. Lameen dhalma tanaan fuudhee heddummeessa kaa lafa guutte. Okay, tokko tiidee. Tokko maali seeta? Koo maaliin godhe seeta? Waan tokko badaa. Useetumaan faashinuma kana hordofa usee. Sadeen kana gootaa jechuudha. Okay, gaaffii deebitee kan waan nu hojii gooteef baay'ee galatoomi. Isinillee hedduu galatooma. Gaaffii sadaffaa akkaneetti. Maallaqa miliyoona takkaan waan sadii badaa maal hojjeta? Maallaqa miliyoona takkaan waan sadii badaadha. Walqixxi adda fuudha maallaqa sadeen isaanii. Adda fuutee kan goote? Waan sadii badaa hojjechuudhaaf maallaquma adda fuudha sanii ni hojjedha. Waan sadeen badaa hojjetu san keessaa tokko kan ture. Wanni sadeen badaa hojjetu san keessaa takka maali? Haraam dalaguudha. Takka. Waan hojjette garuu ittiin yaadne badiidhaaf hin yaadne. Saniifuu ni hojjetamoo hin hojjetudha maal? Hin hojjedha. Maallaqaaf hin shawwatamtu. Hin shawwatamu. Waan sadii bada.
waan badduu tana hojjechuu illee hin fadhu. Takka faarafaa dhalaafaaf qabu. Takka ammaasis nama silaanii jirame nama jechuun nama fa'aa attach godhu kan jechuun nama irratti rakkoo addaa gaggeessu milishaa Yawwa haya takka ammaasis maal godhu ni beektaa? Rakkoo hawaasa keenyaa kana jiru kana qaala'insa jireenyaa jedhanii nama dalagan dila hedduutti qaala'isuun barbaada. Okay, gaafii deebii keenya irratti waan barbaade baay'ee galatoomsi jira. Baay'ee galatoomsi. Daawwattoota keenya akkuma harkaa turtanitti amma immoo gara deebisaa gaafii teenyaatti yaana. Deebisaan gaafii teenyaa jalqaba gaafii teenyaa kanatti harkaan imaanaa meeqatti harkaan imaanaa ja'a kun immoo qalaaliidha. Namuu waan beekuu qabu namni amantii islaamaa qabu hundi kun waan beekuu qabu. Gaafiin lammataa kanatti dubartiin yoom akka dhiiraa yaamamteetti gaafa duute kun immoo janaazaa maqaa janaazaa jookanaatu nu lamaaniifuu takka jechuudha. Gaafii sadaffaa kanatti miliyoona takka yoo si kannan waan sadii badaa hojjedhu yoo sin jaan miliyoona takkaaf jettee waan sadii badaa iddoo hojjetturra miliyoonummaan tokkichaan san yoo si hafe sirraa hafe irra wayyaadha jechuudha. Kanaafuu daawwattoota keenya gaafiin teenya asitti dhaabbatu itti fufti. Dhufaana turaa isin jennaa chaanaala keenya subscribe like share godhuun nu deeggaraa isin jennaa.